Reefu Waan ati jijjiirre hin jiru gooftaa Yesuus. Waaqayyo akkasumaan jedha. Nama kana mee warri beektan harka ol fuudhaa. Kan naan jedha. Ammaatii obbolootuma kee biratti iyyuu gatiin kee badeera. Obbolootuma kee birattuu gatiin kee badeera. Mime laazuu 5000. Nama sagal maqaan itti hima Waaqayyo. Amen. Asxaa maqaan kee. Yes. Oi, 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 oi. Maajaxalayaa wani dubbisan amma akka mataa itti hojii ilaalutti waa tokko waaqni argina. Amen. Waan kanaan Asxaa Mitiku no Asfaw Mitikuu Dheeressaa Seeda. Itti sin lakkaa'u. Hallelujah. Naga waan fide. Biraanuu no. Obboleessa koo. Biraanuu no inni. Obboleessa koo hangafa. Fiqiruu no inni. Obboleessa. Yes. You. Raradana Aivolo Seka Ralaba Dalaba Ragas. Imo Seka. Fiqiruu jedhime. Excuse me. Al tokko yeroo naa godhaa isaadha. Amen. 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 Dhuguma dhugaa waaqayyoon isiniin jedha qoruun dhufeera. Haqan dubbadha iddoo dhugaa waaqayyoo dhaabata. Amen. Na dhaggeeffadhu. Amma bara waan itti ani amma waan itti hafe. Na dhaggeeffadhatti. Dhugaa waaqaa dubbadha. An dhugaa waaqayyoof taanaan raajota hin amanuun. Bakka. Gaafa ati asiitii maqaa amanteefaa ganama waamaa turte isaanii malee hin beekuu siin jedhaan ture. Dhugaa yoo haasofne dhugaatu nuuf farada. Garuu amma gaafati maqaa obboleessa koo Fiqiruu Biraanuu haasoftu kan koo miti isa sanarratti an amane. Amanteettaaf. 100% namanee. Ameen. Itti fufee waamu moo sigaa? Waami. Nan fudhadha. Waamu maqee ta'e. Obboleettii koo. Asxaa kaama. Waan agarsiisa. Ameen. Waan agarsiisa. Ameen. Mandara Biraanuu faana agarsiisa. Mandara Fiqiruu faana agarsiisa. Goota kopha wiirtuu kaffee yamashii. Ameen. Amma jarri mandara kanaan jiraaru hafuurri qulqulluun eessa na geessaa beeka? Ameen. Katamaa na geessaa. Ameen. Katamaa na qeeraan ganda gurraacha amma arga. Biyya koodha. Biyya koodha. Biyya koodha. Kana keessa mana maatii waqeeta waa keessa lafa waqeeta jirtu kanaati waan tokko sitti lubbuu nama tokko gaafa duutu naan jedhe. Dhuguma na dhukkubaa jira. Dhukkubaa jedhe. Eeyyee. Abbaa mana ishee. Abbaa manaa ishee dhukkubaa jira. Waan sirrii dhugaa waaqayyoo. Abbaa mana ishee dhukkubaadha. Amma na keessa waan jedhu qofa dubbadhu. Okay. Amma abbaa mana ishee du'a kaa. Ameen. Diinaddu moo diinaddu? Diinaddu. Dhaqee. Dhaqee. Warra buusa guumamaa shama. Amen. Ameen. Eebbaa nama beektaa? Isumadha. Maammoo! Yes. Eebbaa eenyuti? Paasarii isaa kan nama. Eebbaa eenyuti? Eebbaa maamaa. Eebbaa maammoo deemaa sana barsiise. Kana qofa miti. Haadhi manaa keessa raajiidha. Yes. Haadhi manaa kee mul'ata dhugaa mul'ata sirrii argiti. Yeah. Eessatti haadhi manaa kee? Mana jirti. Haadhi manaa kee mul'ata sirrii argiti. Dhugumadha. Haadhi manaa kee haaluma jireenyaa akkaataa misoomuu beennaan dhiifta gidduu keessaa galtee mana taa'aatti malee nama sirrii addunyaa deemee raajii dubbatudha. Dhugaadha. Waaqayyo akkannaan jedhetti hun dubbatti ishee. Nama seeqaa gumnee jira maal taate? Sirrii miti. Waan dhugaa waaqayyoo nan jedhe mana. Dhugaa moo dhugaa miti wantichi? Dhugaadha 100% dhugaadha. Waaqayyo akkannaan jedhe nan haaressa jireenya ishee naan jedhe. Ameen. Daashuudha maqaan ishee. Sirriinumadha. Taarikuudha abbaan ishee. Dhugaadha. Akka inni dhukkubsachaa jiru yoo dhageesse. Okay, kanaan dura yoo mana yaalaa deddeebi'aa ture baay'ee dhukkuba kaleessa yoo mucaan sana bira ture galu baay'ee dhukkuba. Mana maatii maqee keessaatti waaqayyo deemuu jira. Bakka ati baga gammaddee. Dabarsi'ame. Amen. Bible sikaladan Bible. Harele dena pasari agatura lava jero lodono mogotum Bible sikala dunia. Haleluuyaa.